Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan daawwachoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan, nagayaa fi fayyaanaaf qabdanii? Arras viidiyoo haarayaaniin isinii dhufe. Viidiyoo nyaara akka itti tolfataniin isin arkisisaa, nyaara kiyya akkan itti tolfadhu jechuudha. Nyaara kiyya tolfatuudhaaf wanni na barbaachisu maali? Takkaffaa sabaa takkaa'uu sabaa ja'aniini kun sabaa hinnaati takkaa'uu naqshaa itti godhatanii jechuu. Side effectii ni qabdi. Ani yeroo takka takka yeroon sabaa nyaaraa hin qabaanne tanaaniin godhadhaa jechuudha. Ta harkaati takkaa'u ta naqshaa itti godhatanii jechuudha. Tun ta nyaaratii miti, ta nyaaraa as gubbaan isinii haaya suuraa ishiiti. Kanaafi oksijiina akkasumatti meesh na barbaachisaa. Meesh fixeetiin jiraa, xiqquman qabaa jechuu. Harayeessaa asirrattiin isin asirran isinii haaya jechuudha. Hayyee, waan itti aanu ka gurraa, waan gurraa wasaka keessaa itti baasatan kanaafi akkasumatti waan ilkee foonii fi nyaata ilkee keessaa itti baasataniin nu barbaachisaa jechuu. Sabgaa fuudhetiniin sabgaa kana osoo hin tahin kan nyaaraa kabraati. An garuu gizeen sammanaa hin qabaanne kanan godhadha. Kunnaaf tura dhuga, side effectii ni qabaa, garuu kanan fayyadamaa jechuudha. Fa sabgaa tanan asitti naqeetiniin xiqqeessee jechuudha. Kana waan asiira itti cuqqaalaniin fudhee fayyadamaa darbu walitti hin qaba. Almuhim, kana asitti naqeetiniin takka waanuma xiqqoo taheetti neexanii akkasitti bishaaniin fi waan ilkee kanaaniin laaqaa. San boodan nyaara yoo warra yani haaraya taatan takkaa'u baasuu hin beekne akka barbaaddanitti qalamaan dura haddattanii jechuudha. Qalamaan akkasii haddattanii san boodan bikka qalamaan haddattan sabgaa kana itti gootanii akkasumas san boodan meesh kanaa fi meeshii fi oksijiina kanaaniin ammas culbuma akkanaa keessan naqee laaqaa. San booda maaliin godhaa? Bikka sabgaan haddadeetiin jiraami, sabgaadha baaseetiin jiraami, akkasitti bikka ani hin barbaanne takkaa'uu yani hin barbaachisne maaliin godhaa? Oksijiina kanaaniin jalaa fi gubbaa nazzafaa jechuu. Haaduu osoo hin ta'in, inni hin haadu, garuu colora maali gaa looni maali jedhan afaan keenya. Almuhim, colora rifeensatiti loonii adii godha takkaa'uu colora isaa adii godhaa jechuudha. Hayyee, kana fakkaata. Amma laaqeetiin isinii deebi'a. Kunoo akkuma argitanitti kaaseetiin jira. Wanniin kaaseen waan ilkeetiniin kaasee jechuudha. Kaasee fixee amma eegan kaasee boodan daqiiqaa meeshiitii fi akkasumatti oksijiina walitti laaqeetiin jira. Yoo keessa argitanii hin laayinee, garuu walitti naqeetiin akkasin laaqee maaliin godhaa? Takkaffaa yoo wasakni gubbaa fi takkaa'uu sabgaan tun gubbaa fi jalaan jiraatte kanaaniin nazzafaa jechuu. Akkattiin irra oofee akkattiin zaayida irraa fuudha takkaa'uu kan ani hin barbaanne jechuu irraa fuudha. Waan gurraa kanaatiin irraa fuudha. Karaa kanaanis akkasumatti san boodan akkasittiin kanuma gurraa kanaan maaligaa oksijiina fi wanni. Akkuma arkitanitti fixadheetiin jira, no laalaadha. Jalli rifeensi ni jira, garuu colorri isaa akka arriidha takkaa'u adiidha, qaama kiyya fakkaataa jechuudha. Kana fakkaataa. Akkasumatti yoo isinitti tolee, like, share, subscribe godhuu hin irraanfatinaa. Hayyee, nagayaan naa tura, nagayatti.